Hammuma furgaasuuf gaarii malee inni. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Islaamni Oromootii fi Islaamni Nabi Muhammad guututtuu kan magaalaa Riyaad keessa jiraattan baga Rabbiin isiniin ga'een ja'a iida. Akkasumatti fuullee keessan kanarratti bakki isin harkaa jirtan kun akka inni fi uummanni Itoophiyaatiif uummanni Habashaa beekutti محل الغاز jedhaniin شارع 20. Biittiinis Saudi Arabiyaa Riyaad Manfuhaa jedhamti. Akkasumatti uummanni gama bitaatii fi gama mirgaatti harkaa jirtan kun uummata Afrikaa biyya Itoophiyaatirraa uummata dhufanii ollaa Oromiyaatirraa. Dila isin agartan kana guututti uummatuma Itoophiyaati. Biyya kana dhufanii akkuma agartee aadaa Habashaa sanii sodoo gadi lakkisinitti aaduma bareedduudhaan haalaan iida kanaas gaggeessu jiran. Akkasumatti dhiiraa fi dubartiinis amma laaltan fuullee keenya dura deemtu tuni dubartii lammii Itoophiyaatirraa ilaaltunis. Warri gama deemu sanis ilaal, akkasumas dubartii ilaal gartaa shamarran gamana deemu kunis shamarran Itoophiyaati. Laal ammaas fuullee kiyya duraas isin akkuma taatettuu dhiiraa fi dhalaanis walqixa iddoo tanarratti ni baay'atan haalaan akkasitti gaggeessaa jiran jechuu iida. Laal amma tan gama sanirra jirtu sanis ta daa'ima xiqqaa harka bitaatti qabattee deemtu tunis lammii Itoophiyaati. Haala akkanaa kana keessa jiraata uummanni Itoophiyaadha kan magaalaa Manfoo Riyaad keessa jiraatu. Galatoomaa isiniin jaa, anis namoo daandiiti.